Egaa kan argamnu magaalaa Finfinnee keessa kutaa magaalaa Lidataa naannoo Coca-Cola jedhamee beekamuuni. Jala bultii ayyaana qillee bara 2010 sababeeffachuudhaan dhaabbanni beeksisaa masarat dhaabaa OBN waliin ta'uudhaan qophii addaa qopheessedha. Kan asitti argamne immoo egaa mana Obbo Tafarraa Ta'eeraa daawwachuu fi Obbo Tafarraa Ta'eeraan egaa waggaa 25 oliif afaan Oromoo kutaa magaalaa Finfinnee keessatti mana barumsa Baalchaa fi akkasumas immoo Minilikitti barsiisuudhaan namoota 20 ol nama eebbisiisedha. Kennaawwan adda addaa qabna. Egaa gara mana isaanii waliin seennaa. Ilmaan koo naa jiraadha. Waaqayyoon isin haa jiraachisu. Waggaa 25 kana yoo mana kana keessa taa'u kan naa argu waaqa malee waaqattan bu'aa malee namni naa argu hin jiru. Namni kana ilaaluus hin jiru. Keessi koo wanti dubbattootu natti dhaga'amu tokko jira. Kunis maali? Uummanni koo as keessa ciisuun baay'ee nan gaddisiisu. Asimmoo ba'ee fooqii keessa taasisumni koo baay'ee nan gammachiisu. Maaliif yoo naan jettan ani kan na gammachiisuuf kan na gaddisiisu waa'ee jireenya uummata kooti. Barsiisaa Tafarraa Ta'eeraa, namoonni isin barsiistan namoota gurguddoodha, namoota barataniidha. Garuummoo qubee barachuuf, afaan barachuuf namoota isin bira dhufaniidha. Jireenya keessan kana akkaataatti jiraattan kana itti agarsiistanii yookiin himtanii beektu? Dhugaa sa'uudhaaf gara nama 2020 dhiyaatu barsiisee namooti bebbeekamoodha. Kanani barsiisee doktoroota, injiinaroota kana abbootii seeraati. Yeroo baay'eef na beeku. Maqaan koo Finfinnee keessatti kan beekame. Ollaan koo kun hin beekan isaanii tun ta'e. Waan an nyaadhee bulu akkanitti ciisu, akkanitti uffadhu hin beekanu. Akkanarraa beekanu hin barbaadu. Oromoota hedduutu kan biyya keessa jiran, kan biyya alaa jiran, kan kanaan dura isin barsiistan namoota 20 ta'an suni isin ilaalaa jiru. Maal jettuun isaanii? Kanan jedhu dhugaatti hundaa'ee hojjedhu yaa dhala Oromoo. Kaayyoo kee, kaayyoon an qabadhee jiru, kaayyoo Jeneraal Taaddasaa Birruu, Ilimuu Qilxuu, Maammoo Mazzabbi, warrumti warri gama warreen an beeku jira. Kaayyoo dhugaatti hinatiin yaa dhala Oromoo, hin sobiin yaa dhala. Uummanni Oromoo hin sobu, uummanni Oromoo hinatu. Waggaa dheeraadhaaf siree kanarra ciisaa turtanii, nuummoo siree tana sinii erginee jirraa. Dudda keessan irratti boqachiifadha, jabaadha, kaayyoo keessan itti fufaasiniin jedhanii jiranii siree'eef guddaa galateeffannaa. Egaa gareen dhufe kun mana kana sinii sirreessa. Isheen immoo uffata kana sinii fiddee mana uffata aadaa Oromoo Mooyii jedhamu qabdi. Naafa jiraatu, na jiraatu talaqu. Amiin amiin. Na jiraatu naamootiin sittaa'u. Ijoolleen maan koo jiraadha. Waaqayyoon isin haa jiraachu. Jala bultii ayyaana qillee bara 2010 sababeeffachuudhaan dhaabbanni beeksisaa masarat dhaabaa OBN waliin ta'uudhaan mana Obbo Tafarraa Ta'eeraa ciibsaatitti argamna. Mana isaanii egaa sirreessaa fi turree, amma immoo buna daffisnee daabboo kanas nuu murtaniiti. Waanuma tokko tokko haasa'aa waliin turre jechaadha. Waan wal bira oolchee isinaa bulchu. Afaan keessan tokko haa taasisu. Qabeenya keessan irratti oolaa bulaa, qabeenya keessanitti isin ajajadha. Waanni qote bulaa keenyas nuufaa bulchu. Kan daldalus daldala isaa haa taasisu. Dargaggoon keenya oolee nuufaa bulu. Waanni isin faanaa ta'e wal bira oola. Afaan Oromoo waggaa 25 barsiistanii namoota 20 ta'an barsiistanii jirtanii eebbisiistaniis jirtanii akkamitti gara barsiisuu kanatti seentan? Kaayyoo qaba. Kaayyoo eenyummaa kootti waan namanuuf
kitaaba tokkotu harka koo galee kitaaba bara 1974 akka lakkoofsa Awurooppaatti sabni uummata Oromoo qubee saabaan hin ta'u sababni isaa kana qubee laatiniitu ta'a laatiniitu dhalli Oromoo qofa otoo hin ta'in kushitiki kan ta'e laatinii dhimma ba'uu qaba kan jedhan dura bara Haayile Sillaaseenii qorachaan jira waa'ee afaan keenyaa jechuudha. Namoota bebbeekamoo jedhaman abbootii taayitaa ta'uu danda'u eenyu fa'aa barsiistan isin? Sagalee Dandanaa natu barsiise. Qubee? Na biratti baratee Taaddala kam? Taaddala mucaa diimaa. Abbaa Shumbee. Yeroo lama sadii afur. Daadhii Fufaa. Daadhii Tufaa. Calqaba marsaa tokkoffaa itoo achi hin galiin barataa kooti. Natu barsiise. Yeroo tokko immoo walga'ii waldaa dargaggootaa irratti argamee kookaa bineensaa kan jedhan abbaan duulaa fa'is jiru pireezidaantiin Oromiyaa namootiin baay'een jiru akka kabaja ta'anii na waamani. Walga'ii kanarratti abbaan duulaa na beeka jedhee kanan yaadne obbo Tafarraa waan gaarii hojjette bu'aa gaarii buufti maqaa keessis sin beeka itti fufinaan jedhe. Rakkoon qabaan jedhee mana dhibboo tokko keessa jira jedhee akkanuma hin jedhe. Abbaa duulaati tole. Wanti hunduun salphaata itti fufee hojii gaarii hojjechaa jirta naan jedhanii kun akkamittis binna beekan jedha egaa dhugaan ilmaan kuwaa tokko ni dubbadha otoo dubbii koon xumurati. Karaan amantiin irra deeman fedhii abbaati. Karaan siyaasaas akkasumatti hin fudhu garuu karaa tokkorra kan nu adeemsisu eenyummaa keenya. Afaan keenya aadaa keenya namni afaan keenya kana balaaleffatu yoo jiraate namni aadaa keenya kana balaaleffatu yoo jiraate Oromoo miti. Amajjii bultii 13 nama 60 eebbisiisa. Seenaa keessan baay'ee agahaa turre Oromoon illee afaan Oromoo dubbachuu qaana'utti isin garuu afaan Oromoo barsiisaa turtanii har'a immoo ofne jireenya isin irra jiraattan argineerra hawwiin keessan gara fuulduraa Oromoofis ta'e isiniif Oromoo maal akka bu'u barbaaddu. Karaa biraa hawwiinan hawwaa ture rabbi galata argatu baay'ee na gammachiisa. Dhalli Oromoo yeroo ammaa tokkummaa uumuun isaanii tokko ta'anii barachuu isaanii baay'een gammada. Magaalaa Finfinnee keessatti namootiin maqaa isaanii jijjiirrachaa turan eenyummaa isaanii of isaa turan of qaanessaa turan sangaa abbaan gaafa cabsee kan jedhan sana. Har'a sun hin jiru hin talaku aratkiiloon nan barsiisuu deemu Oromiyaa nutti garagalee ijoolleen dargaggoo Oromoo waan garagaltee dhufte natti fakkaata. Kan dubbatan afaan keenya kan ittiin haasawan afaan keenya nan gammada amma si'a waaqa koo galata argatu jedha. Kana qofaas immoo otoo hin ta'in manni barumsaa banamee guutuuf Finfinnee bu'uura nuti bu'uureessine maqaa Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'in banamuunsa baay'ee na gammachiisa. Mana akka carraa ta'ee asitti hin guddadhe afaan Oromoo ifaa barreessuuf dubbisuus hin danda'u ture waan asitti guddadheef sababa isaan na barsiisanii irraan kan ka'e barreessuuf dubbisuun hin danda'anamu. Bara 95 yookiin baradhu irra deebi'ee barachuun barbaade ji'a lama baatee lama waan na barsiisaniif sirriitti afaan kana cimsee barachuudhaaf irra deemuudhaan bara 96 isaan gaafadhee tan jennaan eeshi baradhu naan jedhan nan kaffalaan jedhanii. Kan nu kafalchiisan birrii 12 lakkiidha maali jennaan ati bara darbee kaffalteetta waan na ta'eef kanaan booda isin kaffalchiisummaa bilisa baratta naan jedhan lakki nan kaffala hidhee kadhannaan na didan gochaan isaanii baay'ee nama ajaa'ibsiisa kan isin dhibu daree keessa barataa tokko yoo jiraate barataa tokko barsiisu nama tokko dhaabbatanii barsiisu. Maali barsiisaa Tafarraa akkamittiin nama tokko lama barsiiftu jennee yoo gaafanne ani kaayyoo kootiifin kan hin barsiisu. Nama tokko qofa osoo hin taane namni tokko sun akka nama dhibbaatti hin ilaalani jedhu ogguu gaafataman. Innaa dhuguma isaan kaayyoo isaaniitiif kan amma kana asii ka'aniiti immoo kiiloo 4 deemaniiti kan barsiisan. Miinaan deemaniiti kan barsiisan kan isin ajaa'ibu. Baalcha abbaa namsoo fi miniliikitti kan barsiisanii kiiloo 4 deemanii barsiisu jechaadha. Amma bara 97 isaan biratti baradhee eegasii walumaan jirra akka abbaatti isaan gaafanna isaanis akka ilmoo isaaniitti nu ilaalu. Yoo nu dhabanillee dhufanii mana na gaafatu argeen beeku maal taate jedhaniiti yoo 77 tokkicha guutaan 72 guutaan dhufaniit na gaafatu manatti. Ani amma har'a kan arguu kun isaan caalaa natu gammade dhugaatiin jedha as keessa taa'aniit nan ga'a
ani baqeen qaba naga sinno rabran abattani kuni qarshi kiyya baka sinu qabeenya kiyya no njedu nutu mo wasani ngole amma nutu qarqarro ma kuno jireenya kanar sani njijire ambassador tafarra ta'irati fega waraqa waraga heddut kenname waraqa waraga kenman kesa biro adaf turizimi oromia heddu kenname fijra waldan dargaggot oromia dane finfinnes akkasuma kenne fijra baaye daga waraqa raga san qabani barsiisu akkadandani fi isani mo waraqa raga san qopessani waraqa raga jida barnota geessota adult education jida waraqa raga sa kenneni waraqa fakenya yonatan kamal coromo jedama doctor ada jedani cankoni barnota bu ura afan oromotin dubbisu fi barresu dande sisu bati sadi kenname barachudan qoda fudatani akaga atti wantu muranif waraqan raga kun kenname fi jira ega waraqa kanati kan kennani warende garu barbaden bilbilisani jira bilbilasani foda television ratti argitan kanan bilbilu fi dande su argachu dande su de garu dande su obo tafarra umri dera sini hawina amin jirenya kana cala fo ya akessa ak hormone sinjiraachisu abdi gudda qamna 3f ega srefi frasha sini kenne animo wan ufattane bultan kana sreke sanis kana sini ba mid aksu kenna dan sini guma sini guma te jira funye tina office najirat dalman ko najirat ta motini isini jirra kambramo dejani lamessa trading jedama nanno magananyatti argama damewan heddu qaba ceramics biya alati fichisi sunbe kama rambayeto najirat athlete abawe dinqessa ega athleti be kama da acci de majra jennan wanan qabuni ero bra san naqellala amma afgaru qarshi kuma sadina kenna je de jira kara obodarajjetin ergani jirani ayyani kuna ayyana gari sinifa ta u barri barana ga barqufa baragabina bararakko kesa oromon batu nufa ta u jecha me mane kesa ni jira masala najirat wan dandeñe gone jira kana fisni sulfa da jira da abshirisi wajnin jira sinin jenna ayanna yana gari sinifa ta'u